Suuraa ramzii yaa suuraa ramziiti qabanii deddeemaa jiran bira arkitanii miti. Osuma yoo jaalallee kiyya ta'uu maal akka dhufuufi qoy. Fakkeenyan jee bar. Asla mucaani jaalallee kiyyaa'u miti garuu osuma jaalallee kiyya ta'uu maaltu dhufa qoy. Akkasii bar. Maal akka dhufuuf akkana olii gadi hin deemaa jirtan silaa isin. Suuraa ibsaa irra keessanii jazbaa ollaa. Jazbaadha wallaahi. Yooma salaxxantan qoy. Macheena qoy ka'alama kula የምትራመዱት yooma addunyaan wal qixa deemtan ummata miskiina amma isin kana ibsaan arkee wallalanii minaan wallalchiisu nu wallalchiisuu fi amma akka keessanitti sila akka keessan yaanni keessan Unkaan anaa bakka ani suuraa dhiiroo hojii ka'uunu akka biran na laaltan jechuudha. Unkaan ana suuraa dhiira hojii dhaabbadhee keetii miti. Warri hudduun isaanii asirra beeku dhaabbatanii deemaa jiran cibbaa lakkaskusullaa. Isinii galee unkaan anaa miti jechuudha. Akka waan gaaraa gootanii olii gad deemtan. Faaraa hoolayyii. Innaanta faaraawach. Ummata faaraa. Ummata saabunaa malee guddate jechuu warri as gubbatti afaan banu wallaahi warra saabunaa malee guddate. Kunoo eessuma kiyyaanoo akkasii wal lollee teennaa. Hayyee Fatu, ra'yii kan kee yoo ati sheekota heerumuu wayya moo nama sheeka hin ta'initti heerumuu sii wayya? Odoo ta'e. Silaa sheekatti heerumee bareedaadha garuu rakkoo wayi jira. Eeguma sii turte dubbiin jabdu. Maali rakkoon? Sheekni akka feetanitti isin hin dhiisu. Ijoolleen tuna waliin taphadhee jennaan saahiba na seeti moo kana sodaachuu didduuf ijoollee kun ammoo isin tume waan. Waan kana nama sirreessuu qabaan. Hojii akkanaan arginu. Mee mee ayyee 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 as kuma kootu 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 namatti himata. Maali rakkoon? Sheekni silaa bareeda ture quraanallee nama qaraasisa. Garuutu immoo sheekni firiidamii namaan kennu. Ati egaa heerumteen booda firiidamii akka goota maaltu godha firiidamii hin qabu. Waliin mari'adhaa bulaa malee. Yaani fiqirii gaan baabaa isin amma kan natti toltanu nama hubattanii roomaansii kana hin beeku. Wallaahi billaahi isin dhossiti isin dhossan malee namni akka sheekaa jaalalaan nama maraachuu hin jiru. Hay. Mee san san haadha faaxee gaafadhu haadha faaxeetti beekaa yoo beekaa yoo beekaa balleessite malee. No wallah baba maal jennaan amma laal isheen isheen amma sheekonni namni akka keessanii rakkoo hin qabu. Namni akka keessanii ni ta'a. Garuu amma sheekota gari gariin bar inshaallah tani laa sheekon sheekota man fedhan. Amma isin amma laala isin amma nama nama hubattanii Ammas lama. Silaa odoo waan darbitanii ka dhiiftaniiti ana darbitanii dhiiftanii bara baba. Silaa osoo an nama kana nama biraa hin beeku. Osoo waan Fatu kunoo darbitanii ka nama kunoo Fatu dhiiftaniiti ana darbitanii dhiiftani. kunoo salaama Kanaafuu gaafa amma Fatiha. alaikum. Ah. Nama gaafa kilorooksii ati dhufte jedhan duuba booyaa oole miskiina rabbi. Oh wallahi galatoomi baga baga boss jedheen oole. Allah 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 wayya alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ani Oromiyaa tiyya waa welcome lama lubbuu. isin an waa lama isinii dhaama tokkoffaan nama sheekaa ta'ee Kan namaan si qixxeessuuf waan hin goone hin qabu bara Waan hin argiteemi. godhin hin qabdu aarsaan ati hin kaffalin hin jiru. Ah, Rakkadhe bar. Amma dhaabuma kan kee kana bakka dheeressiteetuma ofiin na qixxeessuu qofa dadhabde malee olluma na harkisaa hartaa bar. Olla Karaa harkisee takka olla harkisee iPhone bakka hojii rabbiitti galuu galuu taateetuma dhiise malee tu akka isaatti dheeradhe illee ittiin haa. Bakka gabaabbadhu naan qixxaadhu erga didee ispoortii seeni. Borcii baase yoo La. hanga ta'e wayii gad deebitta yoo furdatte. Ilko. Deemu dani? Deema Akkam bakka. jettan? La la deemu ganda nama. Ati obboleettuu fi bira dibaa. Ana moo? La nama guddaa doktor. Doktor. Nagaatti. Obboleessa kee Isin hunduu wajjin nagaatti turaa galatoomaa ulfaadhaa. Walitti deebinaa yeroo biraa. Yaa yoo mana. Bye. Ha? Dhufu. Maal jedhu? Kamisa bara kamisa. Kamisa? Maaltu jira? Guyyaan guyyaa jaalalleen lamaan wal gammachiiftu barbaada faara. Laa ilaaha. Akkasii. Wajjin deemnaa. Bareeda wajjin deemnaa. Isin warri TikTok kan koo keessa jirtan walumaan deemnaa. Anoo. Lafa isin kaa'ee deeme hin beeku bara. Bakka deemnu hundaa isinuma wajjin deemna aniif seenaan illee. Sa? Fufee ta'e. Anillee dhufuu seenii nagattee deemuufi. Wayyee. Babaan wajjin haa deemu? Ayyee. Ilmooti. Ilmoo Bakka maatii ofii isinitti haa tolu. Galatoomaa ulfaadhaa warri dooktoriin nu tumsiiftanis galata qabdani wallaahi. Warri follow na tolchitanis. Namni ol dabale abbaa seenaa maal isaa nagaadhaame? Ay mooraaliin hin jira bakka Nu gartee deemin bannaati. Nan taphadha. Nu gartee deemin. Wallaahi hundi keessan asiin follow na godha akkaawuntii kan koo kaan isin jira kan abbaa seenaatu naa kenne. Galatoomi ulfaadhu dooktor wallaahi. Na jaalattaa? Eegaa maal si jaallachuun gaafii hin qabu bara. Kan namaan si qixxeessuuf waan hin goone hin qabu bara. Waan hin godhin hin qabdu aarsaan ati hin kaffalin hin jiru. Rakkadhee bara. Amma dhaabuma kan kee kana bakka dheeressiteetuma ofiin na qixxeessuu qofa dadhabde malee olluma na harkisaa hartaa bara. Olla harkisee olla harkisee bakka hojii rabbiitti galuu galuu taateetuma dhiise malee tu akka isaatti dheeradhee illee ittiin haa. Bakka gabaabbadhu naan qixxaadhu erga didee ispoortii seeni. Borcii baasee yoo La. hanga ta'e wayii gad deebitta yoo furdatte. Senkoo. Deemuu dani? Deema. Kam jettan? Laa laa deemu ganda nama. Ati obboleettuu fi bira dibaa. Anuma. Laa laa nama guddaa bar doktor. Doktor. Nagaatti. Isin hunduu nagaatti tura galatoomaa ulfaadhaa. Wal Nuuf baay'ee barbaachisa. Amma naannoo Arsii dubra Arsii yoo fuute geeffattanii siin jette xumurattee jechuudha. Si galee? Allahu akbar. Marsaa lammaffaa sadaffaa isan barbaachisa jette. Geeffattanii jechuun ichi garagaleetiin rafaa jechuudha si galee. Hin geeffanne hojaa haa siin jetti si galee dunaa soon isaanii beekta. Gara Harargeettu. Ta Harargee tana sa'aa if dura keessee ta sa'aati qabdi beekta. Ishi. Baadol mirqaanaa jedhee afaan Arabaatiin. Haza no baadol mirqaa baadol mirqaa. Haza Haza baadol mirqaan. Kitaaba haga binnutti. Ay. Sa'aa if dura keessee sa'aatu rabbaq sa'aatu nasbaq jedhan yoo sa'a yoo ati osoon ati deemu jirtu sa'aan isii geesse niiticha dheettuun gitaara si maxxansite waan ta'eef sa'a laallachuu qabdi. Si galee. Ayyee. Sheek sheek sheek. Isi isi kashawaa kashawaa akkami afaan. Ati itti gartee takkaa rafiinii jettaani si galee takka ammoo yoo qophaa'aa taate baafadhuu jettaani mucaan irraanfatee osuma hojii qamoo jirru bakka baafadhuu rafi jeeni eeyti eeyti eessatti hafe ganama kunoo darsa guurattee deemti eessa eessa deemte mucaan maal taate ani ittiin dubbanne soo akkasitti boodarra bar kun saa'ina keenyaa jettee nu himtee waa hedduu jira ati ganaa keessa gabbuutanii kitaabarraa argattanii. Ishi. Amma haayilaa. Ajaa'iba malee kun. Eh? Kun ajaa'ibuma malee. Ayyee butaantaa dharraafi jedhee ishi sana booddee hoo. Lakkii baafadhuu rafii jeen inni ni irraanfate mallattoon yoonii filaal butaan taanaan rafamoo nan baafadhaa dammakoo jettee si gaafatti. Sirriidha. Baafatti sana booda butaantaa baafadhuu jedheeni. Baafadhuu rafii jeen inni nu wajji qamoo jira mirqaanni kuteen. Inni hin deemne baafadhuu rafi jedhee achi hin dhayne inni. Hin dhayne Meeshaa taaptaafiin hin kana hunda jirtu. kisaaratti galche. Meeshaa looshinaan amma afaan arabaatiin siime kun hundi kasaaraa ta'ee jira. Allahu Bar si Suusa abugitta tokko tokkotu iyyuu gara Jimmaa kanaa fuudheeti gara Hararii fuudhe Hara Hararii Jimma. fuudhee mana soddaa deeme. Mubarak fa'aa barjimmi. Mana soddaa deemnaani Ah. Amma dhaqaniiti nyaatanii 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 ka'aniiti warra Jimmaati warri Harar kun immoo caatiitti darbanii itti ciri jedhaniin. Giiftii saba sabdan dubbate. Ah. Itti ciri naan jedhe mana soddaatti itti ciri naan jedhee na arrabsaa jedhani Jimmaa dhaqe kun.